Naa bal'aa eebboo. Dinnicha jechaa rakkoo. Dinnicha maal naa bittee bittee? Gooftaa galatoo. Maali? Yesuus nan Harka dafqe. naqattuu kan deemtee reefte qatii nyaattu. Nan dafqe nan du'e. Hin dafqe. Maal hojjette? Namni nama godhu. TikTok maatiin jala dubartoota. TikTok maatti masii. Mali na agarra gambari waan 200 hasaa. Dinnicha maal bittee dhufeera? Dinnicha. Garuu maal bittee? Galatoomi. Ishii maangoo naa bitte. Burtukaana naa bitte. Hoo goobaz. Meerre meeshaa? Meeshaa narraa fudhatan. Waaqe. Maachi sii kennadhanii? Hin danda'amu. Heera. Bakka gilgila ofirraa xumurte? Ofirraa fixee waa isaa? Mana ofirraa fixee rakkitti dabdaa gadda naa barreesse kan jenne akkaawuntiidhaa sistema irra kaa'anii nu dawalu nu dawalan immoo. Kursii nyaattee baatee fi Malattee hafte bayyee kan siif amma. Maa? Rofaadha? Aduun nama godhachi. Aduun hin jiraa galuun baanee ergasi. Yesuus. Soorta amma rifeensa dhaquu miti? Maa rifeensa dhaquu miti? Otoo hin dadhabin ka'i kan kalee kan gara siin jedhe barbaade naaf. Qalbii sitti fakkaatin dhugaa. Waraqata kalee gara siin jedhan maal laaleen abdadhaa simaa maraattaa? Kaasi waraqaa. Ee dhugaa. Maal laaleen maal abdadha qoyaati qoy sababii keetti bismaarri miila na waraan. Toon ijaarrachaan jira abdii akkan hin qabne waan tokko hin jiru. Maqaa kiyya yeroo takka. Ee anaa barbaade naaf hin Gaaffii sitti ta'e. Eega dee. Maqaa kiyyaa. Tarii ati maqaa abbaan nama ati bittee ittiin ijaarsisaaf maatan beeku. Maqaa kiyyaa. Dubbisi kana miti nan dhabe barbaade. Dubbisi kana miti. Dubbisti bira. Kana miti dubbisi dhugaatiin jechaadha. Nan dhabee miti kana dura barbaadaa bahe. Maal jedhan jedhe? Dubbisi kana. Lakki. Maal jedhan jedhe? Dubbisi ishii waan jedhu natti himi. Walii galtee kennatoota fi obbo Urgeechaa Abdoo Aadde Tassaalany Hayiluu teessoo naannaa Iluu ganda magaalaa waliigaltee fudhattuun Aadde Tigist Tashooma teessoon aanaa Iluu magaalaa Asgorii ganda duwwaa 1 mana barbaade keessatti. Yoon guutii qabattee waan kana. Naa dubbifamuu didee bee fuudhee. Maaltu itti dubbachuun? Koo ati sonqoliidha boo kana gootee naan galle tasuma naa dhufuu dide. Waan ija kootiin hin argine nama walitti hin beektamu hin beektu waan. Saabii keetti siqaayii meeqa kanan argaa taa'ee. Maal fasii bantare? Amma wayii na arrabsuu miti. Dhugaa miti bara. Dhugaa saabii keetti kanan iddoo kana fidi intinis paaspoortii baasisee naan jette birrii amma sana baaftee fidi paaspoortii kee iddoo geessee nan laala. Kalee galgalas gaafadhe tokko kana kan argatte miti as kaa'e dubbisee laala irra deebi'ee ofii kooti. As kaa'e waan ofii argatte malee naman wanii cabde silkii waan ofii koo laalladhe tana mana as kaa'e deebisi. Booda akkachaa nu fuutee. Albeemii sanas fidi footoo keenya laala bakka goote daf. Isa taa'u. Ija koon nagarree ergan dhufe. Galladdaa sirumaa uffata koo qubna garaan keessee naneen. Dhugaa waan tokko gootee naneen walitti naan qabne carqii akka uffata qe'ee maraataan barbaada dhufe. Toon meerri footoo sun albeemiin sun meera paaspoortii nati baasisee Akkuma paaspoortii siyaasa. fidee. Homaa waan itti naa goote dhugaa waaqaamtuu tokkumtuu tokko naa ta'uu dide dhugaa. Wanti tokko naa ta'uu dide waan itti dhukkubetee waan itti taate wallaale. Waan itti dhukkubetee waan itti taate wallaale. Kun hojjechaa. Jaanii taa'an hin danda'u. Baal. Jecha wantee iyyuu. Lakkee bu'uura sararaan dhabee. Dhugaa. Waaqa sararaan dhabee waan nama rufeedha. Dee. Dhukkubaa. Magaalaan kee maal ta'a? Fidi paaspoortii fidi albeemii sanallee. Fidi nan laala. Tokko uffata ittiin jedhu sanallee barbaade naaf fidi bakka itti gatte. Amma fide sin albeen gaa'e. Albaa'uu miti dhugaa waa'ee albaa'uu lafa kaa'e nan arrabsiisuu dibeetii hin jira kunnoo nan arrabsiisuu siraata qabadhu. Akka keessa albee. Waa'ee albaa'uu kana afaan si baree bakka hin xabexxabin ishee. Tol. Barbaade achuma irra baada miilli kanallee gadi buusiiti bakka keessa qaxxi naa barbaade uffata sana dhabee ani. Meetirii dhangadda kana inni as godhe ija qabatte kana gaafa Maal gaafa kana as gootu kana nagarre waan maannin maannin hin jedhu amma maaltu yaa fidama. Moonte cabsitee be. Kenna si xadhu duratti siqiiti. Hin darbatiin sinna dullaan bira. Fidi paaspoortii kennan laala dak. Birrii waa sana baaftee iddoo waa baaftee keessa ilaala. Fool. Gatii mucaa immoo hin tineettanii. Natti qoxxan guuriin gattaa hiikee agaddii ginatti agarsiisa. Fool. Maa dhadhaa kaminna gadamii sana mannaa keessa. Barbaade chumaan carqii koos bakka itti gatte. Taa'ee gidee jajjee. Innaa waggaa kana walitti sassaabdee carqii koo naa kaa'uu dadhabdee. Shinti beetii dhaqee isa nama rakkadde ofarratti. Asumatti gaddii giiti baarmeeti kan ija korratti gabbuusiti shurraabii sana kee barbaadadha. Maanni kun? Kanaa paaspoortii? Isa miti. Maani paaspoortiin immoo haaraa ba'ee? Meerri paaspoortii akkan kooti? Meerri footoon kee? Nuugiiruma fakkaata. Kasaluma fakkaata. Akkasii baarmeetii kana gabbuusiiti naa barbaade keessa jaakkeetti sana. Dhugaa daafi qalliin hin jiru. Qalliin hin jiru waa kumtuu hin jiru raajun baasii kun dhugaa. Ani dhugaa hin jiru sobarratti. Gabbuusi baarmeetii. Jaa baarmeetii gabbuusi. Baay'ee argitetti boccare dhugaa waaqa hojii keeti. Hojii kee taaruun hin danda'amu hojii keeti. Aarsee arbaattee waan nu gayyaa. Namichi dhiigee maal qeessi illee irra hin jiru jira. Nees biqilan laala. Okkoo baasun baarmeetii gabbuus gaa adumaa kee lafa godhe sila kaleessa sitti dubbannaan utaaltee gafiifte. Baarmeetii gabbuusitti kee naa barbaade jaakkeetti sababa kana achi bakka keessa. Hin buusu bakka. Dhugaa bakka keessa naa biti. Hin buusu. Bakka keessa naa biti irra qatta dhugaa irra kuta. Saree. Booda na arrabsitaati jaakkeetti koo fi uffata baay'ee dhabeen jira naa barbaade. Maali? Wasan artee? Dubbadhu. Dubbadhu maal laa dhoofta waa. Haasa'aan jiran miti nama biraan mana jira nama biraa dubbadha. Maal teechi tokko haaqda. Nan arrabsiin dhugaa. Maal horichi taree kana akka onnatti akka duratti nama bocoorta. Jechuun achirra biraa si qaba. Si qaba deemta maal koo wala mattii kana maal taata. Ana bismaara kana waraana namni dheeboon waraana bitti jettee fokoraan baane maal si godha mattiin jettee baga. Teechi gooti kan argatela. Maal? Feestaal argatela. Feestaal maali? Cabbi ammas immoo bukoo sana gaggalabbate. Amma walii galtee Namni naan godhee jaarsa baala dhuftee namaan jedhee. Waan qopheessee nama ati garuu Nyaattee baane. Kirbiitii qabu qabatee. Nyaattee baane. Fuudhi qadhimee sana goros godhimee namaan jedhe. Haaraa nyaattee nyaachaa jirta kun maal minaa miti kun. Ofii keetii akka waan baxabaxatu fi Lakkii dinnicha firee takkitti nyaadhee bakka jettaayi. Firee Dinnicha tokko firee nyaadhe. takkitti taatee namni waliin nyaannu jedha. Oo Akaayii nyaachaa jirta miti midhaan nyaattee baate. akaayii midhaan Ahaa garbuun midhaanii biyya keessanitti. Sagalee laallatiin qaamaan kunoo karaa lama kanan madaa'een akka kee hin taane. Karaa lama maala nacha madooftee. Sababii keetti waa'ee na gusiin jechuu baaddee kaattee dhattu hin jira. Faayidaa. Ofii keetii jecha waan jettee. Gorsaa dhattee madoofte. Amma innaa ta'uuti. Foota na barraatteera. Maal barbaadaa jirtaa? Amma dafi madaa si ashagara. Lakkii haadha madaa maal laashadha. Amma dafi uffata siin jedhe qofa naa barbaade amma. Dafi. Kana si biteen dhufe. Maal? TV dha. TV. Ilkaanirra madaa immoo kana biratti amma maal naa godha? Maashagaa immoo 290 naan jennaan ni jedhe. Amma keetii. Ati Waaqayyo. Ammatti kana maa xabexxabda kan hun dubbanne beeku sababii keetti dhugaa waaqa si qaayee meeqa kanan argaa dongaluu baadhee si taa'eera addee koo sammuun koo fayyaa na ta'a, miilli koo fayyaa na ta'a. Maal amma deemtu naan si Amma deemtu nama erga waan hundumaa dhadhaadhetti raafamtee duraan galattee maa gabaggabamte maa. Maal anatu gadi siin jedhe. Eeggale naan jedhe reeffa ganna waamte. Ammas deemuu hin dandeecha. Karaan ni oola, karaan dubaati. Amma naatu haasaan biraan irraa dhaabiiti. Uffata koo gatti sana dafee barbaade naa fide. Uffata dubartii gad jedhee barbaaddata. Dubartii gad jedhan hin barbaadu, natti hin godhin, na gubaa ni deemna irraa. Hin barbaadu, na gubaan jedhi hin fedhu. Narraa adeemsa horsaala na dhukkubaa hin barbaadu. As jedhi waree warichini. Waree miti, na guban jedhu hin barbaadu. Gaafa duraan na citee zuummatti nan daballe har'a na yaadde deemachi. Ganna qachoo naati. Dhugaa ganna gibeenu. Asii kuni baanee. Ganna kan maal gashi gaafa citee duraan wayitti na dabalte dhaabatteetu hojii kee hojjetatta. Maalan hojjedhe? Hojjette si beeku. Har'a na yaadatte. Yesuus. Mana balleessi. Yesuus, Yesuus. Deem narraan jedhe bona na gubaa narraa deemachi. Narraa deem fuudhii dhugaa manarraa deem barbaadu. Gaafa duraan cite maan hatte naan biti dunaa yaadde. Madaa torban tokko naa gogsisa ammoo misiruma. Fide ammas. Fuudhii deemachi hin barbaadu. Duraan naa yaadne akka dimmatti nan daballe wallaalee. Obseetuma waan arginu dubbadhu dheesee laazim jedha malee. Na dhukkuba wayyoo dhukkuba wayyoo dhukkuba wayyoo dhukkuba. Zor na dhukkuba waa duubaan na qabdeerta madaa. Mee manaa gubu nan iyya beekadhu laale. Eessa turtee gaafa na cite? Har'a gaafa mizmaar na waran har'a sitti dhaga'ame. Har'a sitti dhaga'ame qoy. Har'a natti dhaga'ame. Ofii citeen nana si arge. Akkasii. Biyyatti na argitee. Har'a sitti dhaga'ame. Iyyuu hin jedhin kaayi. Har'a sitti dhaga'ame gaafa dhiigni koo gad dhangala'aa ture. Waan nyaatamutti ija babaasaa turte humna laalte garagalte. Maal sootu badii Achi makeessa. kaattee dhattee suuqiidha waan abittee naa ashagu dadhabde. Kaayee amma sadii uffata naa barbaadan jaakkeetti sanan barbaade wayii mushurraabota baay'ee na ilaabadeera. Jakkeetti hin qabu. Dhugaa uffata baay'ee bareeda qoosaatti hin qabin dhugaa waaqa. Jakkeetti hin qabu. Jaakkeetti harki dheeraa shurraabii bicaa bicaa dhugaa sin jedha dhugaan jedhu sabarratti. Kaay Amma gisee jakkeetti barbaadu yoo ta'e amma amma naa barbaade kan muluu gad diigeeti. Hojiitti hamba. Mana kaayee bahee dafi naa fidi dhugaa. Hojiitti hamba. Hojiitti baasaa hin turre. Kaayi. Dhaamte. Nanna'ii miila na dhukkubu. Nanna'ii ofii nanna'ii dubartii rukutanii. Dubartii Dubartii rukutanii. Haa gadi. Na rukutii. Hidhii ittasi diba Na kan. rukutu. Hidhii ittasi diba. Dhugaa rabbii hidhii ittasi diba. Kan uffata naa barbaade. Wata kan harka na citan harkatti na. Baqa si cite. Ani kun duubaa fuuldura arga torban tokko siqaa ergaa argiteetta na cite. Kan keellee. Kan keellee bismaara. Akkamitti na dhukkube laanaas baga. Dhugaa baga. Sii deebiti immoo. Dhugaa baga. Sii deebiti dhugaa Dhugaa rabbii. deebite. Amma sii deebisi. Hara bakki. Amma. Hara. Amma tana si boccoo. Hoo namicha kana ilaala. Bukoon dabee ilaala namoota sana hundee beela irra sii godhu ilaala. Maal irraan godhadhu? Eh? Goota dandeessu. Kai soorta naa barbaadisi jechaara. Kai dhugaa shurraabeen geeddara dabeen nagartamni erga kalee hawaan dubbadhee. Kai. Daa'ima manaa dhabde. Ee an bijaamaa uffadhu kan naa barbaade uffata koo iddoo naqite. Wayiin kana diigi barbaade. Ilaa garaachoo taate bijaama uffadhu. Lakki. Sitti beeksisna. Waan taane odeessin ka'e. Sitti beeksisna. Ani waan na dhukkube malee. Na dhawutti ilaalii miidhamaa. Sinnaa ni dhugaa. Na rukuttu Sinnaa. Ofii kee balleessitee uffata mana naqadhee beekatte. Laal dhugaa waaqa uffata baay'ee bareeda kan na barbaade. Bakka naqattee yoo fudhate. Asumatti annisee deemi kai beessaalli sana illee gabbuusi shaantaa sana illee gabbuusi qalbii kana irraa dhaabi dhugaa. Nan aarsii dhufii koo. Beessaali Iddoo qurxutti. kana taa'ee yaamee fi qoon. Beessaali qurxutti bitattee deemtee. No biiffee tannee deetan. Kai an burtukaana fakkaatu uffanni baay'ee badee jira. Shurraabiin gurraachi dhuguma dha dhugaa waaqayyo kan na barbaade gadi. Sirraan ba'a. Gadi ba'uun danda'a akka kalee utaaltee gabbaas kanaafi. Sirraan ba'a. Akka kalee kanaafi. Cirraa ishee qulfii kana keessarraan gollofee yoo axalan bulle laattu maal jette naan jedhe. Haadha bule. Waaqi asan mana barbaadu isii bahi bichaa sin laala. Eessaan oomisha. Gaaddiis kaana ishee. Moofan Rukutu gaaddiis. Moofan Waan rukutu gaaddiis. Moofan watiyaa keessaan itti na buuse. Sin rukutu gaaddiis narraasin akka geerratti tolee hin jiru. Rukkubaa dhaabe. Dhukkubaa dhaadha. Namni nama dhukkubaa godhata. Soorta dhugaa waaqayyo. kee homaa hin taane erga torban tokko kunoo miilli na dhiigaa. Dafi mee nan warra gibbii nan geessisiiniti. Akka jibbii Na taatee. dhaga'u dhugaa dubartoonni. Abdurrahmaan sagaleen kee gadi jedhaadha. Amma laal sana hundumaa gadi buusi dafi. Dafi. Mucayyoo maal taate yoonni naskichi jira. Buusi kaashuu erga jiraate laali shurraabiin sun harkisaa dheeraadha. Tokko immoo gurraachi iddoo kun isaa laali sharsharii qaba. Dhugaa waaqa gadi baanaa soorsaa. Yoon barri kana duubaan si akka qollafatti irra bulee kolfiin kun dhugaa dhoota lan bulii. Kanuma irratti na laalta. Hiixumatte gaa. Kanuma irratti na laalta geetaa. Hiixumatte gaa. Ish. Hiixumatte gaa. Dhuguma isin jechaa jira kanuma irratti namummaa kun na laalta. Hiixumatte gaa gaafa. Tole hin jedhe. Amma qalbiin irraa dhaabinaa abuu gadi uffata baay'ee Amma kanas bitee dhufe misgaana isa ta'uu baganaa dadhabe. galatoomishoo. Aangoo kana isaa bukaadha. Wanti waan bitee ulfaadha. Waraqata itti waraqata sii kenna. Footoo itti footoo sii kenna. Uffata sana naa barbaadi. Qaatan dubbachuu qabe uffata sana. Uffata kamii? Uffata kamii uffata kamii. Uffatuma naan asitti dhiisee deemaa na iyyisiiftaa. Maalitti Dadhabee boonichi. dhiiste? Dadhabuma kanatti namatti dubbatan namni gisee tokko namaan Ani ni maalitti tan beekan jedhu uffata dhiiste beekan? Hinduute moo ati isa du'aa dhatte manatti hin galtu na seete yeroo bakka tokko sassaabdee naan kennu. Inni namitti xibboon si durbata takka nama hin dhageessu. Bakka dirqama gisee 10 amma gogorra afaan kee ana gogutti iyyuu hin gama namni duudaadha moo namatti dubbate gisee tokko namni nama hin dhageenye. Ilmoo Baay'ee gamarruu taaltee boorruu mi'eeffattee waa fuudhu hin jedhu. Hara mi'eeffatte. Eetti baataa kodha kottu uffata konaa barbaade dur. Dhugaa waaqayyo eessatti baataa? Kiiboota uffata waggaa meeqa lafattaan kaawwadhee deemne irraa agartee sana waan nuti ittiin dubbanne. Iddootti galtee naa fidi barbaade. Hin beeku bakka. Dafi naa fidi. Dafi naa fidi dhugaa waaqayyo nan gubina na dadhabee dhugaa dafqee fuusitti dubbachuutu. Eeshii kana rakkise. Kana maal goota rifuu eenyu bayu taali siin jedhe. Eeshii. Baay'ee naa barbaade dhagee. Beeldeef naa barbaade iddoo keessa. Kalee mi'eeffattee beennaa sitti dubbadhu taallee gabba'u. Eeshii hojii hojjedhee nyaachuu hin danda'an. Biyya kana. Hin hojjettan nyaatee siin hin jennu. Ati sammuun kee duudaadha. Hin galti deebiteetti carqii gosa sassaabdee bakka tokko naa ka'u maan iyyisiifta yeroo baay'ee na dubbadha hoo carqii kana. Hin duuddee ati. Carqii wannoo salbaajii. Saalbaajii madiisee ciccittuu maan taane doon du'e illee achitti haadha kootiif carqii kana sassaabdee itti ergite. Haadha keeti kan erga. Ee ati iddoo sagalitti carqii koo facaaftee qoosaatti qabaatte nan seen dhugaa baay'ee na araara dhugaa qanni meeqa meeqa aaree dadhabe. Qanni meeqa meeqa. Akka jaarsummaa waammadhuuti. Soorsa bee qalbii an biraarra hin jiru amma dhugaa dhugaan dhugaadha. Qalbii an Moofaa biraarra hin jiru. kanarraa fuudhadhuuti. Moofaa ta'e. Moofaa ta'e ishii kurtuutti fidde sun. Ni wayyi soorsa. Situ moofaa kee qabatee narraa babeessaa dhiira. Mana naa dhiifte. Mana koo dhiiftee fela. Maal Dakkuu salphaadha kee kun. gurracha narraa baate. Kuni maarra salphaadha kun ikkoo yaadaa. Bakka ishi gabbuu shaantota sana gabbuu siiti naa barbaadi naa barbaadi. Ati hin galti deebitee sammuun kee maaf hin yaadne. Carqii an gosa saabdee bakka tokko naa kaa'uu dadhabde. Moofaa yaabbochaati. Moofaa dhiisee waan barbaade maan ta'a. Waan guddaadhaa bitee si. Uffata koo nan jaalladha. Achi paa birrii kee kamiin bittee? Biifee bitee. Heera bakkee. Algaa bitee. Paa algaan duraan hin jiru algaan. Maal saayinaa bitee. Sooftii bitee. Awuzaa bitee. Soorsa ba'ee injiraannatti gagguuritiin jechaa hin jiru. Kan hunduma isaa dhiyeessite waa'ee moofaa ta'e birrii isheen. Moofaadhuma qoon namarra Kiristoos uffata baay'ee uffata gurdiin kana fakkaatu na laabaddeera. Ani carqii koo baay'ee hin jaalladha. Kokkotota kee abiddaan hin guyyoo barbaadu. Maali? Waaqi carqii koo baay'ee hin jaalladha. Akkamitti carqii koo Anoo hin jaalladhu erga uffata koo bittisitee na eegde. Maal fedhu? hin jaaladhu jechuun Nan maalidha? qaannasabaa jaalala Hin jaalachuun. Booda na looftame. Hin jaalachuun. Hin jaalachuun. Sirmaan dha'uu fi Hin jaaladhu jechuun sirmaan of eeggadhu dhugaa na'een irra gadda. Seenaa. Hin jaaladhu. Moofaa ta'e waan Ee guddaa. nan jaalladha moofaa koo maal bakka tokko naan kaa'e. Sassaabdee hin galti itti deebitee miiccitee haftee seeraan maa naan kaa'e. Miiccitee akka Osoo ta'e. hin du'e carqii qabdi jettamoo carqii kana warri koo hin beeku dhuguma qomne gara. Laal waan dafqaa jiru nan dadhabsiisiin deebinaa barbaadan nan dadhabsiisiin. Gaafachirraa. Sumatu immoo gaddachaasa. Waan tokko meeshaa waliin dachaasu. Achi keessa hin jiru dhabeeraan achi keessa. Bakka duraan keessa barbaade. Naan tuqiin soorsa waaqayyo sodaadhu nan tuqiin laa Yesuusiin sodaadhu nan tuqiin nan tuqiini. Shibaasii godha. Tokko nan tuqiin deemee barbaade nan tuqiini. Ulee bira gootatti maqaa irratti na dabalti. Deemi deemi naa barbaade naa bileessu sin tuqu. Sin tuqu deemi dhugaa naa barbaade armasitti hin kennu. Sin tuqu bee dhugaa. Naa barbaada ishee uffata sana. Maal si barbaada? Uffata laa uffata meeqa badee shurraabonni baay'ee badanii kootiin dhuguma shaamizii diimtuu tokko faa gurdii bareedduu tokko faa waan baay'ee na ilaala. Arra gudee soorti sitti dubbachaa hin jiraa bee. Bii wayyii soorta lakke. Ani dubbachuu dadhabe bal'aan waan. Wanaa barbaadu immoo uffata dhuguu barbaada. Koottoo bishaan hin dhugatte. Laa bishaan nutti hin galabbate yoo jette kootaa sitti na barbaada. Dhugaa koo naa barbaada. Gargaan natti dhagala. Soorta aaree dadhabee koo naa barbaada isheen soorta. Walumaan naqaan barbaada irratti. Maa waraqata hundaanii dhugaa irratti naqa. Dhugaadha. Dhugaa Kiristoos koo barbaadi barbaadidha. Dhugaa Kiristoos jette. Dhugaa naa barbaadi naa barbaadi. Kiristoos akka hin jenne. Naa barbaadi naa barbaadidha. Ishee yeet natti naqi. Amma boqoqorii irra hin jiru. Boqoqorii irra hin jiru. Obeekadhu. Meeshaa kan koo fidii bakka hin kaa'adhee beektu kaa'adhee. Ishi bishaan sitti naqu natti naqin itti naa barbaade. Aboo sitti naqu deemi naqi naa barbaade. Kan dadhabee abbaa koo. Ani qoonqoon na dhukkubee maal mun godhaa laata? Qoonqoo si dhukkubee taana maxabarii qopheessitee na eegda. Bakka ishi bishaan sitti naqu jarkii koo naa barbaade. Jarkii boru gisee. Borii miti an amman barbaade amman geeddaradha. Amman geeddara soota dhuga. Lafa godhi jookii. Hin salphattana. Hin salphadhu. Xiqqoo biyyaan takka narratti hafu. Sitti naqa. Waaqayyoo koo. Jarkii kana bade malee baay'ee nama. Mana kana boqoqii siyaasa dhaawaa olii gachi mana balleessatte. Gachi jetti horii jara geejjanii galchitee. Deem ija koo duraa bakka dafi. Waaqayyo mana kanatti dafi deem. Qotu fagee ija koo dura deem bakka. Deem bakka. Ijoo kidhan nama rakkana gaggeessan nama sitti Deem fakkaatu. bakka narraa amma qalbii kee narraa dhabe. Qas godhi natti naqi dhugaa. Qas godhi. Qas godhi natti naqi bishaan kana booda. Bari. Sitti hojjedhe moo sitti hin hojjenne sii godheera malee badambiitti. Siin godhe malee. Sii godhe. Sii godheera akkasiin godhe. Si joonjessa harka si kutee si dhiigse. Kunoo piraankiidha argite. Firaankii dhattam kunuutti firaankii dhamu. Ee maal na dhibee hojjette? Maal na dhibee ani innaan kana citee taa'ee maal na seete? Kana citee ati cittee. Amma dhiisi amma nagaa gaafadhu kaleessa sun nagaan gaafatin boqoqtee deemte. Hin gaafattu nagaa viidiyoon dheerate? Kana bicha argaadha. Kana arga. Dhimma keeti. Laa waan ishiin na goote. Bakka ishee piraankiidha ishee dhiifama kootu kootu kunoo. Kunoo otoo isaan ilaalanii kaleessa bakka baddee didee piraankiidha siin jennaan. Firaankiidhaan taadaa. Addeebi natti mul'atu piraankiidha kootu. Silaa goote immoo billaadhumaan irraan kutattu. Bakka kootu ishee dhiifaman jedhe. Dhugaa dhiifama kootu. Soorsaaf nakkaa badiin kaa dhiifama siin jedhe kootu ishee bakka. Dhiifama baqqalaa. Yookiin. Onoo araarfadhee ilaala. Dhiifama kaa piraankiidha siin jedhe koo naammadhu. Naama sin nun gadda kootu ishee. Dhugaa piraankiidha. Kaleessa si qoddee baate ishee sin qaba. Si wayyu. Si wayyu. Amma si dhukkubeessa gallaallattaaree sanuu. Dhugumaan piraankiidha nama madaa sitti mul'ate. Jechuun harka nama kutanitti firaankiin. Si citee bakka maal fidda? Ani torban tokko madadaa miilli kan na dhiigu akka kee ta'eera. Sababii keetti an gobaan na waraan baarzaafin bismaara na waraan. Bismaari maal? Amma bakka muggutii kee dhaabiitii hin araaramna siin jedhe bakka anu. Anasi jala kaa bismaari. Dargii koo badee naan argine waan ta'eef hin araaramna. Harki kee nama moofaa nama rakkina moofaan qabu. Eshi kootti hin araaramna dhugaa piraankiidha. Dhugaaraa soorsa. Firaankii akkana hin beeku. Dhugaa keeti. Bokoktu bokkuu kee dallantu dalluu kee waa qoropheessitti kalaa qoropheessa sirraa gala. Laala wani naaf deebitee misgaana isa dha'u. Burtukaana, maangoo, kiiloo meeqa meeqa bittee? Kanaafuu kootu dhugaa waaqaan araaramna. Soorsa bannaa ta'e ana nama ana bichaa jaantirii nan godhiin kaa'ima akka taata. Ishi kootu nama na jaqcaaqaa nan godhiin kootu na araaramna bakka aleessan naan hoddee hafte. Isaanii jecha ta'u. Isaanii jecha dhungadhu gaara. Ara yoo araaraman nama miidhuu shiboon nama qonxootu biyya keessanitti. Chaaw jedhiin bakka nagaa gaafadhu ishee. Nagaadha isin akkam jirtu jara keenya Waaqayyo galata argatu nus jirra. Yaa firaan qidhattee waan isheen na goote laala. Harka akkatti na dhiigaa asii. Mucayyoon lafan barbaada jettee tasumarraanii 0934 44 58 87 karaa himoo na dubbisuu dandeessa adaraa kan jette. Mucayyoon 200,000 hin ijaaramuu jedhanatti fakkaata, barreeffamni kee sirriitti hin dubbifamu. Atis Tigist isheen lafan barbaada adaraa jette sun, isheen qubee gaafi jaadhaan qabamee maqaan kee jiru, 200,000 hin ijaaramu lafti yaadhoo koo sin jedha ishee. Ati immoo ishiin lafan bitadha adaraa jette, na dubbisuu dandeessaa, lafti hin jiraa. Yoo fira addiyoo qabaattes fira kee wajjin siin bitaa, obboleewwan ta'e maatii kee keessaa harmee kee soo ta'e wajjin sii bituu nan danda'a. Asgorii keessa tachiidha. Asgorii iddoo hin taane tachiidha jechuudha, sabbataatti dhiyoodha. Tajii tachii hin jedhin. Tajii jedhame. Tachii jettame tajiidha. Tajiidha. Viidiyoon biraa walitti deebinaa. Soorsaadha godheera, prankiin koo milkaa'eera. Qalli isinitti fakkaatiin harkallee moccoree harki dhiigaa'eera. Viidiyoon biraa amma walitti deebinutti, ciao. Gaafii kasi gaafatan kan biraan jiru. Hin jiru.